daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Prime Media kun Prime Law keessa gantaa keenya kan torbaniiti kan North America warra diyaasporaa North American deebi'ee dhufe torbanitti guyyaa tokko kan isiniif dabarsinu Prime Law maree keenyatti itti fufachaadha. Akkuma torban darbeeti Dr. Hassan Adde Biraanee fi Boroobaa hunduu biyya Ameerikaa irraati. Ani toleeraa Kanaadaa irraa akkuma kanaan dura barame jechaadha. Muuviin godhatuma jira. Arra mata dureen lama qabna. Mata dureen keenya jalqabaa hiriira tokkotu ta'ee jira. Hiriira guddicha jedhamee DCT kan ta'e keessattuu ganda Adde Biraaneeti kuni. Nan beeka Boroobaan Las Vegasiin jiraata. Dr. Hassanis bakka biraa jiraata. Adde Biraanee ganda keetti ta'e hiriirri kuni deeggartamoo mormiidhamoo kan jedhullee gaaffiin qabu garuu. Mormii bulchiinsa Dr. Abiy natti fakkaata. Mee hiriirri kun akkam ture mee Adde Biraanee qe'ee kee irratti ta'e waan ta'eef sirraa jalqabna maa akkamitti argite mee hiriira kana hiriira guddaadha jedhame Grand jedhame akkuma isa torbanii Saatardee darbe biyyatti Grand Raali kan jedhamu tokko ture hiriira guddicha jedhamu tokko biyyatti yaadame garuu Grand DCT. Xiqqoo yoomayyuu hin taane hin milkoofne isaanuu amananiiru. Mee isa kan akkamitti ilaalte mee Adde Biraanee? Anillee hiriiricha hin hordofne garuu dhumarratti waan qabatanii bahan keessaati Oromiyaan Independensii barbaadu waan jedhu irratti akkamitti waan kana laalta'ee namatu inbaaksiinaa godhe achirratti ni ilaale isa booda waanuma waa dubbachuufu waa ilaaluu namarra jarajaa ta'eefani hiriira viidiyoo namoonni naannoo kana jiraatan waraabanii ilaale gara dhumarratti darbee gaafa ilaalu. Namoonni DC akkam baane achumarratti warri waraabame namni waraabaa jiru sun dubbachaa ture jechuudha. Viidiyoocha yoo ilaalu namoonni DC namuma muraasadha namoota hedduu gatiin beekuu fi garuu baay'ee isteeta ala akka dhufanidha. Ani gaaffiin koollee Oromoon dimookiraasii barbaada moo yeroo ammaatti independensii barbaada kan jiru tokkoon peejii koorratti illee gadhiise jechuudha waan isa argeetan. Kabiraa komii hedduun dhagahee egaa deesii gatiin jiruu fi kaan waan maa keessaa si dhabne eenna gaafata. Kaan immoo akkamitti silaa marataa fayyaa bira marataa ni dhabamu jedhanii keessa jirachuu wadhus waan toles waan badees walumaa qeeqamuun hin oolu akkamitti warra mijeessaa bahee warra himachaa baane wajjiniin juntoota warratti peelleef. Wajjiniin dhaabbata waan jedhu komii walumatti qabaa sunis komiin na qaqqabeera. Garuu gaa hiriiricha hin qopheessinees warri qopheessanillee warri DC fuuldura jiranii dudubbatanii jaallamkooti. Akka carraa ta'ee kana dura waliin qopheessaa turre. Ammamoo gaa ani jijjiirama nan deeggara. Kan hin qeequs nan qabaa deeggara qofaa miti garuu kan hin anitti amanu. Yeroo kana duraa warra biyya bulchaa turan saniin warra kufan warra darban yeroo ta'e walitti dhufeenya hin qabnu nama haasofsiisnu hin qabnu namatti himannu hin qabnu kanaafi gaaffii keenya baannee bakka kan keenya dhiisnee haala gahaa keessayyuu nama bira keessa jiraannu deemaa turre. Amma garuu warri biyya bulchaa jiran namoota nuyi beeknu. Akka dhaaba siyaasaa tokko taanee waliin qabsaa'uu baannuus haala adda addaatiin karaa mana barumsaatiinis karaa hiriyummaaniis karaa umriinis warri biyya sanatti irra jireessa bulchaa ta'anii warruma umrii keenya waliin yookiin immoo nu fakkaatanidha. Nama ani barbaadu nama hunda caasaa hunda keessaa nan beekaa yookiin immoo hunda isaanii wajjiniin hariiroon qaba jechuu miti. Ani waanan gaafachuu barbaade bilbila gaafadheetani bilbila nama akkasii naa kennadheetanan bilbila jechuudha. Karaa imbaasii wajjiniin nama barbaaduu argachuu ergaa dabarfachuu barbaadu warra imbaasiitti fuulleettan dubbadha. Warra isteet dipaartimentii duraanuu hariiroo qabnuun waan jiru isaanis odeeffannoo ni barbaadu nan haasaha. Keessattuu bilchoota. Warra amma aangoorra jiranii onnee isaan qaba dubbachuudhaafis qabsoon kun akka as gahuuf harsatti kaffaleera. Warri maangoorra jiranii anadhaa, oromoodhaa akka bilisaanaan itti haasa'aa
bilbiluma ko bilbiletani ani brane beka galaton je ama Washington DC rant sini bilbila imminani bilbiluf imma kana etani bilbila kam bilbila ko manati bilbilta enarati chufenjuru yotari walgeira jiratani walgeira njira devise bilbilu yokin takaturtenu bilbilta warje anjuru male manuti bilbilta warje anjuru chuna kanadha amu tuma rai kun ye kanaduraga onne akasi mutanno akasi inqawtu rechul ammani maltu onne ko nakakase maltu bilbilasani berbachi se namanin beknetti na bilbilchi se namakoti itta saun danda na aggefachu danda u komina ni qabus qeqana ni qabus gorsana ni qabus gatin je e yadufani onne butta detti bilbilachula kanafani amma hirirale qopesu da firirale bahuda fi wanti ne dirkisi suju e wan kanamo ni kanini murtefade ani fabbamana ko haga mumichi ministera oromo angorre jirutti akka halagatti kararratti bane isatti hirirahin banu isal sinkomannu halagabra demne qararganne kara dinda ame isan matti himneenne haga komi qamnu yoro kenya fanne bilbilletti tasofna kana godan jedan jallan ko hirewta ko e warri hawasa oromo community oromo gagge sajrani qarran sa banada biro duma barbaddan sana nama barbaddan sana akka wal sin kunnam si san uga da jarri ba e bizida saganta dadda tif wal gedda dadati ni qabamu garu akka asi kana sal akumana ni dr jamalin bilbili argaddo kani robar gaddo sal panto kuni be kamudu makabana mi hojira jira saatin kenya garagara garu argachun salpada waluman hasa hutu salpata kanabara kanjun irganda barsa kana chitiri raba urakon qabu jechota hintane wan biyete qesu jalanes jibines motumman ku motumaro moti adunyan kan be ku motumaro mod wan tinuti isamiru af golu nuhle warre mango daf ko jechajirani partin oromo ango kana barbadu wanin tanitti dufun qabu wan maqabadetti dufun qabu wan ijarame wan karabu etti dufun qaba isinu nu boru dandini sobadar bani redebun nama ibaje daromoni ofuma fugari miti jedetani asumarattan tumraachu dare radisi kana garu akotti qonnona ni goden oromo biye kesajiru nagad anjiraachusa fotokina kan barbadu yo kan independence kan barbadu diaspora ko faija akata e sana murte faderachu karadra titruna de brane e tole galatomi e baye galatomi e dr hasan garagenu fa e difama dr hasan kana dr jamal dr hasan isnanjira e gabiye faranji kana barbadu hasan jetta barbadu jamal jetta barbadu tolera eta malta mr tolera eta bayene jetta kan rakoninjiruga akakana tinau baddu e wando konaga odu to konaga wan naga tun wan garad age sana tun fini amma hiririta e kuni wani alaba tpl fille ke tajre cha really gafino romona magafatu futu magafika bate gafino romona amma motuma ethiopia akasirtu gafatu gafin tigroni tpl falaba tpl fikabatani ban really tokko eddu galatomi obotolera durandulse ta makada garte akumatiyette galatomi ana sankanani rajala daw malib jinnan warra khenya khaysa khadura heddu famous sheikh asambulu lo janin heddu be kamada harge khaysati so hasanin eddu yara de chorba de sunura kanako khabirati durandulse oboleyankiya adebrane obroba arantanas ethiopia shall continue guya yero era da fraturre adwa celebrationi khana celebrate gurawle heddu galatoma odotin wonanjeni gatte guyagutu kasidalaini amma sasiradu fu hundi khaysanu galatoma obroba amin obotoleratis galatomi prime media fi timni prime media guya khana sedunu gargartani amalle turban turbanit no nogotani spotlight nu khanitani heddu galatoma nisinja dubite san kalatin debisu dura me wa wahito kon ummat khayni khana debisu warbada ana madugaad bachuf bi America khanatin high school raqabe University of Minnesota ila hanga doctorate khiyabaradde wan takta wannin an arki America khan khaysa huwa e fayarat guya takti takka kitab warimo wan fayabaratani bi khan khaysati e womo hundaratu
waan gaarii Afrikaa irraa kitaaba dubbate takka rabbiin an dhagarsiisee hin fidane. Ibin Ameerikaa kana keessatti illee jechuun waa'ee gurraachaa irratti always they are warri biyya kanaa they are prejudiced and they are very waan isin jechuu barbaade akka hamaadhaatti ilaalan waan gurraachaa kana jechuu akka uummanni gurraachaa kun har'a ture first century keessallee jiraanne. Kana maaliif iddoo kanaan jettu taate biyya Itoophiyaadhaa biyya seenaa guddoo san qabdu keessatti amata 150 illee gabroomne mootiin amma duraa katurelleen Oromoo tuffata afaan Oromoon hin dubbatu kana kana jechaa turre har'ammoo Prime Minister Dr. Abiy Ahmed kamiilaan baadiyyaa tana hunda keessa bakka namni silaa mootiin hin dhayne amma mootiin Ameerikaa kunuu bikka takka takka qofa dhagamalee akkasitti baadiyyaa hunda keessa deemu. Baadiyyaa hunda keessa roobaa fi cama keessa deemee haadha mana isaatii wajjin akkasitti halkanii guyyaa dalagu kana nama an Oromoodha, an Itoophiyaadha, biyya tanaan sadarkaa kanarraa fuudhee sadarkaa kaanitti geessuu barbaada uummanni keenya odoo deemanuu biyyi teenya biyya gaariidha akka qurxummitti hin dhumne biyyuma tana keessatti akka biyya Ameerikaa as goona jedhee tattaafatu kana hulaa faranjii dura dhaabbatanii faranjiin afaan biyya kanaa dhiifamanaa godhaadha. Niggers hin jedhee yeroo hunda. Gurraachi gabruma isin jedhanii hudduu duubatti suma biratti si kofulanii jechuudha. Har'a wanni faranjii bira dhaabbatanii Donald Trump yoo dhageessan hin beeku ani gaafa inni fudhate Nobel Prize silaa anaammaluu inni fudhate jedhe. Wanni suni nama gurraacha tuffachuurraa Abiy Dr. Abiy Ahmed tuffachuurraa miti Itoophiyaa miti nama gurraacha addunyaa kanarra jiru hunda jechuudha. Waan akkanaa kana hoggaan arge ani hedduun gadda akka nama tokkootti ani hedduun nama gurraachummaa kiyyaanis boonu nama ilma namaa ta'uudhaanis boonu hedduun itti gadda hulaa faranjii dura dhaabbatanii halkanii guyyaa daawundaa'un jechuu ture qaanyi ishee moodeem. Tabiraati har'a TPLF irraan tana waliin bahanii alaabaa waliin gartee boyfriendii fi girlfriendii ta'anii kunis wali fuudhee dubartii fi dhiirsa waliin ta'anii dhaabbatan kuni. Qaanyiidhaa huu jiran ani rakkina habiraa irraan qabu relationship irraa qabu rakkinii dandeenya irraa qabu har'a odoo nadhii gammadaa jiraate har'a odoo adeerran kiyya meeqa kadhuman jiraatanii addunyaa kanarratti miliyoonni oromoodhaa warri ichi keessatti sirna TPLF keessatti har'a maal jiran qaanyiidha jiran har'a odoo mootummaan tunuu jarri kun waliin successful ta'e maaltu ta'a beeyta wanti oromo kallattii hin dubbitee deebisuuf wanti uummanni keenya gartee akkama fiigu kun osoo dubbii keessaa gadi ilaalee fiigu kun itti jiru beeyta akkamiin nu deebisa akka 1990 waliin seenanii dhiibanii nu baasan jedhanii namni miliyoonni sadii hiikuu gaafa 1990 keessa namni Tigreedhaati. Uummanni saba miliyoona 40 keessaa dhufe gaafas keessatti jechuudha. Sokkanii sodaatanii keessaa bahan har'allee silaa karaan sanuma ta'a. Silaa waan kana saksii ta'anii fudhatanillee uummatuma kana qabee shaneedhaa fi kafaa os biyya san keessaa baasaa hin dagatina kana. Maal godhan seete yoo akkasi nu baasan illee dhiira teenya keessaa hanga maduraa waliidha jennee dhiiraa fi dhalaa teenya kolaasanii hanga maduraa irra fixani. Kana itti yaadaadhaan isin hin jaa. Akkuma adde biraan jette mootummaan amma jiru kun dhugaa dubbachuuf ganda irraa irra duraas dubbadheeti ture. Ganda xiqqaa nama bulchurraa ilaa hanga Prime Minister Dr. Abiy Ahmeditti yoo ati waatti katabde yoo ati telefoonatti dawwalte they are very responsive si dhageeffatan. Yoo ati gorsa kanneef si dhageeffatan dhugaa dubbachuuf amma warri piroofeesaroonni keenya anamama meeqa waliin turrelleedha gariin isaanii yoo ati imeelitti goote si jalaa telefoona si jalaa kaasuu dhiisi imeelii si hin deebisan jechuudha odoo aangoo hin qabne Ameerikaa kana keessatti ni beeyna. Jarri har'a biyya bulchaa jiru kuni uummata they are servant leaders uummata jajjabaadha kanaafuu communicate waliin haa goonu bakka rakkoo yoo jiraattillee waliin haasoinne haa hiikannu hin jagarte. Uummata wajjin gidaara faranjiidhaa jala dhadhaabbachuurra. Galatoomi Dr. Hassan. Rooma gara kennuufaa waa'ee independensii maal jedhaa dhaadannoo tokko Oromoon fottokuuni Oromoon mootummaa madaasaa dhaabbachuuni waan mareetti geeffamuuti kan jedhu tokkotti ture afaan Ingiliffaan barreeffame. Independensiin Oromiyaa. Waan negoshiyeeshiniitti dhiyaatu miti waan kompiroomaayizii godhamu miti kan jedhu tokkoon argaa. Argitee namni waan fedhayyuu gaaffii fedhayyuu gaafachuu danda'a mirgaa Ameerikaa taa'uu dhiisiti biyyattuun gaafatamaa irraa
sun ran rakkan na amma anifati misesota ODF turre gafa ODF dalatu addebule summa oromo ragara ODF dalate ODF rakkon oromo biye matiopia kezati kamu danda majedu wankana debate ratikola turre independent oromyan kuni maalif dalate amma maalif gara etiopia tidanna kanjiru to korat debate ko daturre akiti convinci ta ne garu jirra gafinu yirosana gafa chaturrevi gafinu yarragafa no to committee gafile yirosana gafa no geza wanti debe jira arra etiopia wanjiru to ko kesetti oromon be kame jira kanjiru tirecha to wankuni deme deme even kafa ofraddu joar favraddu why etiopia kesetti mirgi oromo debi uratti gafin kamanisan inami gafi kabunjiru even joari takka independent oromia tunu taajiru na genyan dr maranan duro etiopianisti rejina metu warra nu warra independent oromia wanitanuni lalamature mega akaket akai lalchaketi techara gafin kun of duba debi gafi wagaso domara of duba debi gafa tamunkun sanu dat forada warra reality rafa gojiru iran kana de gafata mun kun malagar si zai tame tame galato mi gafi ke tri dura dorso ani gafe chaka se tellalu mar yanane ni gafin independent of oromia yero turre kalesa sinjiru arra sinjiru kana ragandu pachurande na damni tok adebus moromo develete Tamni independent of Oromia. Yakin mo Oromia walabatate alava isi abati ge saganta bafate programa siasa kanarati kapsature intorrechu. Saganta na deblusum oromule kanamiti saganta ofinu bruchitri yokin hire murtifana self-determination jeden senyechu. So gavich wagasa duma ralenture gavasa gasa duma raga lesa galtami tokko chapter senalle motuma chomsa ethiopia tikadabani gafin yokin mo sagantana dublusuma oromo sendura kabulle guyasa lafabue wentema oromian kabdu chasa oromia dablete afan dablete akatat motuma litchaf mekoni guyasa nisan gumatani wan qabal biyasan qabal roba asiretti wal tirresa di mu qabna ya page to korradu bachun dendo no rajirata innagal toromia sagantanzia sa dablu sumoromo kan barakuda sagal sadde torbadami afrit tiraggeisuni adablu sumoromo independent oromia ijaru daf qabsaajeda garu kanaida hire murte fanna ummatati diese ummadi yofede sabab sabdamno ta jini yokanimmo independent oromia felachu dandaida dibetin ture rakonture maini adibilizum oromo ganna adibilizum oromo matansa in coming voti goda kanjedu isa clearin ture cha kanaf gafin sun inture yojenna te ko do gorata ala ta kanjedu fani difam interruptisi gore dole umara konka bo ani hamma ani hubaduttis saganta adibilizum oromo le dubisejra sagal torwata misadi ka bahe ani independent of oromia kanjedu nargine even ho ganote sani bolen jolla ta dabalate arqalle fottuqu oromiyatif damni qabsayen ture wejeden dagene yirra ana kasetti wadda yero bira itte devine raga wajina so ndendena suna kas kani disille oromos declare independence yadamale oromiya angelu wanne senargeyra so confusion in kalesa tures arras jira o ummata fi dacce oromiyatu addanin bafa na fakate anakatubadotti wato ko ni garana nyaati alaban garana nyaati jira malif ak dr jamal jere alaba sanjalatti jallali gamada jal gutama hawas jal bruso boru tifi jallan qaqalin gugurdan harkati pellef qofat kufani kaaga ammati tibakabute ni sari da wonthundi alaba kanjalatti kufani alaba kanjalatti kaisan kufise TPLF ara alaba sanfodani TPLF chin disretti memerson sane akana moromoti takalalo takalati negedisisa garwata u wano jetani bekani hadifa mu wanjela mudokoti jela fani kajel teleyo me maximum makwade
anwaan hojjetan hin beekan jedha. Maalifii tokkoffaa Oromoos declares independence jedha. Oromooni sabni Oromoo amma bilisa. Ani Oromoodha, ani bilisa, namni bilisa. Ka biyya keessaa 2018 akka Oromootitti bilisa ta'e jechuudha. Sani alatti anakku bannoo kiyyaatti independence of Oromiyaa nuun jiru. Ka jiru gaafii siyaasaa Oromoon biyya san keessatti qabu, ka siyaasaa, ka diinagdeetii fi hawaasummaa deebisuudha. Sun takka jedhee eegalee jira. Gaafii san keessaa Oromoon angoo biyya sanii keessatti qooda olaanaa qabaachuudha jedha. Sun harka Oromoo jira jechuudha. Ka sanirraa hafe waan mariin hiikkamu. Amma jarri kun maal godhee waan godhan hin beeka wanni jedheef har'aa muummichi ministeera Oromoodha. Ajajaa waraana waliigalaa biyya sanii Oromoodha. Ajajaa waraana qilleensaa biyya sanii Oromoodha. Ajajaa waraana meeshaa gugurdaa mekaanaayizd jedhan Oromoodha. Lakkaa'unee fixuu hin dandeenyu jechuudha. Oromiyaan matarraa haga miilatti ilmaan Oromootiin bulaa jirti jechuudha. Har'a Oromiyaa keessatti gaafii kakaasuu malee silaa ka biraati. Garuu akka waan qabsoon Oromoollee kaayyoon Oromoollee kaayyoon qabsoo adda bilisummaa Oromoollee yoo ana taate malee yoo nama ani fedhu taate malee Oromiyaallee buluu hin dandeettu biyya sanillee nama biraa hin qabatu yoo taate malee har'a Itoophiyaa keessattillee gaafiin siyaasaa harka Oromoo jirti. Oromiyaan dhibbaan dhibbatti harka Oromoo jirti. Kana wajjin dubbachuurra afaan Oromootiin obboleeyyan isaanii ilmaan isaanii abbootii fi abbeeran isaanii wajjin dubbachuu dhabuurra TPLF abbaa isaaniitii fi haadha isaanii obboleeyyan isaanii fiixee wajjin bahaniitiin gaafa isaanii alaabaa birmirsanii gadduu fi maimaakareef maimaakasan qofa maimaakee ofirraa itti dhiise jechuudha. Kanaafuu waan godhan hin beekanii dhiyeetu mul'ata jechuudha. Fayyate. Tole, galatoome. Waan godhan hin beekanii dhiisaa fi kan jedhu sun waan macaafa qulqulluutti natti fakkaata. Mammaasa miti by the way macaafa qulqulluutu jedha natti fakka waan godhan hin beekanii dhiisiif kan jedhu ajjuma wal tarreessa. Fannaa sirreessa anillee. Akkasii wanni tokko wanni dhugaan tokko buloota keenya mata duree kanarratti silaa bareechinee haasofne natti tola ture garuu eenyutu eenyuun komata waluma keessa jirraa walumaan jirraa haalli kun darbee jabanni kun darbee Oromoon tokko ta'ee afaan tokko haasa'uu dandeenye kan jedhuun abdadha namni maraatummaa irratti xiqqoo qabbanaa jiraama. Xiqqoo gara qalbiitti deebi'ee of gaafachuu jalqabee jira. Kanaaf akkuma kanatti dhiifna garuu wanni baay'ee nama gaddisiisu. Tigiroonni Itoophiyaa binnee keessatti Oromoo cabsinee binnee biyya Itoophiyaa bulchaa turan waggaa 27 kanan nurkaa bahe kunuunfa deebi'u jedhaniitu hiriira bahaa jiru. Kan keenya garuu isaanii wajjin dhaabbatee eeyyee isinumti deebi'aanu bulchaa hidhee wajjin dhaabbachuun an akkamitti sammuun namaa nama hayyama kan jedhu xiqqoo baay'ee na rakkisanaan. Baay'ee nama rakkisa namootuma jajjaboo walumaan qabsoo kana qabsaa turre kanatu immoo kana keessa jira. Wallaalaniitu immoo chuunja'aniitu immoo koronaan kun sammuutti nama nanniiti immoo waama isaan hangallanaa fi isaan immoo nuun jedhu ta'a hin beeku garuu baay'ee nama hangalu kun. Isinuma nu wayya gooftuulii keenya bahee bakkatti deebi'amee isinumti nu bulchaame kan jedhuun wajjin dhaabattee yoo falmuu baatte maal gochiisaa wajjin akka dhaabbattu hin beeku. Kana bira dabarame wayyuu laata maaliif sa'aatii keenya wajjin deemna. Gara biraatti dabeena. Ishuu guddaatu jira. Mootummaan filmaatni mootummaa miti boordiin filannoo Itoophiyaadha. Juun yookaan baatii lamaan sadii afur booda akka filmaati biyya sanatti ta'u labsamee jira. Na filadhaan iyyuu jalqabee jira. Paartiin hundumtuu na filadhaa jalqabanii jiru. Kana keessatti amma waan akkatu jira. Paartii badhaadhina nuti amma paartilee Oromoo jiran keessa isaan wayya jennee akka isaan jiraatan barbaannu kun carraa uummanni Oromoo kenneeftu jira. Filmaata dhufu keessatti ammamoo of jijjiiruu danda'u kan jedhu. Namni Dr. Abiyyiin dhuunfaatti hamatu hin jiru. Namni Obbo Shimallis Abdiisaa dhuunfaatti hamatu hin jiru. Halkanii guyyaa hojjetaa jiru jarri kun. Garuu caasaa gadiitu uummata iyyuu akkuma sanatti miidhaa jira kan jedhutu jira. Firoota qabna oduu utuu hin ta'in firoota qabna informeeshinii odeeffannoo sirrii arganna. Har'allee waraqaa eenyummaa gaafachuu fi ganda irratti heerumnyaa gaafachuu fi miseensa badhaadhinaa taatu malee jedhanii ittiin nama doorsisu.
yo kam man la ka fiduma leti ndama dotis by default ga yo motum man jarotu makana misi sutra ba adinati sanumti bakabu awum matata ani ufila mutae yero sana ummata waji wallabu de baicha kana me noti ergan kenya kuna kan ummata go barban akka motum mot amne motum malle tiyadu barban gortit non kabdu yo isani fi fayyadate it ko yo furatan isanu afgari yo fayyadate isin modi su dando ummata kenya garu wan radage nyu himun rojirata kanarati me yada ke filmata du fukesati partin bad adna ke suma oromia ke zati gabalina kanani dorgomuf demu gabalina kan filmata kan dorgomuf demu parti badana di parti badana na qopi atami gochu tirajireta debra aye gafigari dagalatomi ega wali gala gafi partin badana kuni wan mumichi ministera dubatu fi wada galefi gocha juro yoroba e yoro dubatu agenyu sani akka namacha sato ko kesa jurutti akka parti egere fundura biye sana gara badadina tichesi sodaf gara demokrasi tichesi sodafi guya mumichi e wa ofi wada gale parlament qabe filanno bilisa gona e kanfetan filattu e partin wari dorgoman bilisan dorgoma wan heddut akan mumichu kuni abdi ummatafis adunya fislate jechuna garu akka silaati karste akkasuma yuwan ganda keesa imma imma demsifachudaf ganda yrode mani kanadura ninayya dadda bara motumma sadarbe oke wayane sani ijollen opola koti yechuda durbinfa yerotti waraqa enyuma magalati alatani guddatanitti orka owatamani tujirani chuda ammas bara itti jijiramni ju bara itti sila ilman oromo biya bolcha jeftu enne adunyan nuqofa warkeesa alate fi qabsa yontani adunyan ija gutelal keesatti warri gandarre jiran caasan mumme ministera yokan warra ministero tarra gajjella jiran caasan bal amata walargan wakinmo caasan ummata tajajila jirani akkan jijiramneda kuni kan agenyu jechuda kuni mo mal fida abdi adunyanis ummanis jecha mumme ministera rati abdi horate abdi ande gare duka de mukana jala falle saychuda kuni falle sochuni mo ummani kuni yo debi e isan matille finchala kase yo debi e isan matille mufate durani gafa finchila kase ummani isan makana kesa warumani tifinchille kesa ijja qama sani ta anina masani ta anif manni kuni ise ifama go evitu frate amma kana boda enyitti baqatuyu akkamitti kana wallaga kana dura gol mora saba sani mora mata sani kesa seinaniti ummanni isan simatechu kana boda ummanni isan simata mali fi jirenya sani egere sani mumicharra barachu dadabani ammalle sakala duran kesa ture bureaucracy duran yero warwayane jiran icasa derifame sana foyesu dadabani ammalle sana kesa jiratu sani egereofi wallalu egere jollefi wallalu egere partiofi wallalu partinofi filanno tokko ala akka filamu qaw akka bulchu qabu kayyosa akka bakkan gawu wallalu dasige qodan jedan kanarattani gorsinani enyutu waga kadagahu ho wari nama filachizani ani mutanno akka amerika tis kanin hawu biyesana filanorat kanin hawu malida ummanni kan isa bulchu filatu dandau gandarra haga ministera haga mumme ministeratti caasan ummata ummanni ofisati fulu hotee ummanni kun sagalee nargadu eetiyi namminni satajajulule tajajila gari kennafechu sagalee ummata kana debise barbaada amma nimudamu mudamaan fidaneeti
irrakaawu yookaan immoo akka saattataa jiru kuni inni muudamee jiru sunillee inni achitti dura taa'a gandaa yookiin aanaa ta'ee hojjetu yookiin zoonii ta'ee hojjetu sunillee paartiinsaa haga darbetti inni hojii yoomiyyuun argata ramaddiin inni argata kanaafi waan yaaddessu hin jiru jechuudha. Caasaadhuma sirna filannoo biyya sanaatu jijjiiramuudha qaba. Ummanni kan isa bulchu filatuu qabaa jechuudha. Kuni ammatti ni ta'a hin ta'u garuu warra aanaarra jiranii fi gandarra jiranii maqaa paartii kanaan chocho'aa waan hin taane hojjetanii isaan keessayyuu immoo tarii mindaadhaaf paartii kana waliin jiru garuu garaadhaan akka hin jirre agarsiisa jechuudha. Mana garaan laphee lamee warra ta'an mindaa si nyaatu qajeelfama kan fudhatanii nutti mugara. Qajeelfama paartii isaanii bulchaa isaanii irraa kan isaan sodaatanii ebeluudhaanii maqaa waamanii nutti mu. Kun maal ofitti amanamummaa kaayyoo dhaaba isaanii amanummaa dhabuudhaa kanarra fooyya'uu qabuun jedha. Ummataa fi wanti nani dhaamu ummanni kuni bakka bu'aa yeroo filannoon ga'e dhufaniitoo isaaniin bakka bu'anii caffee jirantu jiru. Yeroo filannoon ga'e dhufanii isaanitti haasa'u miti. Bakka bu'aa isaanii bakka isaan jiranitti dhaqanii yeroo filannoo nutti dhuftanii sagalee keenya hin barbaadina. Sagalee keenya waan barbaannu nu deebisa'anii ummata bakka bu'oota isaanii caffee jiran. Bakka bu'oota isaanii paarlaamaa jiran waan ganda isaaniitti jallate waan ganda isaaniitti isaan rakkisu bakka bu'oonni isaanii bakka deeman ijaaramanii haa ta'u karaa seera karaa hiriira karaa nagaa haa ta'u karaa jaarsaas haa ta'u bakka bu'oota isaanii sagalee keenya lammaffuun argattanii rakkoo akkasii qabna rakkoo kana keessa nu waasaan jirtanii rakkoon nutti hammaattee ammallee sagalee keenya argachuudhaaf rakkoo kana nuu sirreessa'anii bakka bu'aa caffees dhaqanii paarlaamaa biras dhaqanii karaa deemanii ummanni kan sagalee isaaniitiin filan isaanii muummicha ministeeraan fille ummanni namicha aanaarra jiruun fille zooriin irra jiruun fille itti muudametti dhufe isa filan sana garuu dirqisiisanii akka waan isaaniif ta'u hojjetamu taasisuu qabu sagalee isaaniillee oowwachuu qabu ummata sobanii filannoo qofaaf isaan bira warra dhaqan sagalee isaanii dhoobachuu dhuma qabu. Egaa filannoon immoo sagalee isaanii isaaniirraa dhoobachuudhaa fi paartiin biraa dorgomuudha qaba. Amma akka arginutti Oromiyaa keessatti warri paartiin Oromoo filannoo keessa hin seennu ani waa jijjiichaaru. Sana gochuun isaanii uummata isaanii filannoo dhabamsiisuudha. Oromiyaa keessatti paartiin Izeemaa fi badhaadhinaa kuni dorgomuun isaan oolu. Akkasi. Garam deema jechuudha manni kun badhaadhina paartii Oromoo shira keessatti hojjetamuun badhaadhina paartii Oromoo dhiisee jibbiinsaa yookiin sagaleessaa paartii biraaf kenna jechuudha. Sun immoo Oromoodhaaf bu'aa fidaa sirna darbeerraa seenaa darbeerraa hoolaallee kan Oromoof hin taane kan Oromoo alaa kaayyoo Oromoo alaa aadaa Oromoo alaa dhaabbate suni aadaa qabsoo Oromoo keessa jirtu madaa keessa jirtu sanaan dhaabbate Oromoof deebii kenna kan jedhu anaaf deebii miti. Kanaaf paartiin Oromoo kan badhaadhina ala jiran marti isaaniitu karaa nagaa uummata keenyaaf qabsoof nadhanii warri biyyatti galanii dirqamatti rakkina isaanii dhiphisanii filannoo keessa galanii uummata isaanii fi carraa kennuu qabuun jedha. Ummannis immoo bakka bu'oota isaan filanii dirqamatti dirqisiisee waan barbaadanii haala irraa argatu irratti hojjechuu qaba. Eetan kanumaan al-cumanaa galatoomu yaadde biraani. Dr. Hassan Garakeen dhufaa jira. Gaaffii wal fakkaataadha. Amma waan lamatu jira. Warri gadi caasaan gadii kuni waan lama yaadde biraani illee kaaftee turte. Tokko warrumaa duraan OPDO ture booda ODP ta'anii makuma gaggeeffame malee jarrisanuma. Warra hanna baranii, warra matta'aa baranii, warra horiidhaan namaa malee horiin bitamanii hojjetan sanadha. Beekamaadha. Inni kaanii caasa sana keessa galee mootummaa kana dadhabsiisuu kan barbaadu. Fakkeenyaaf torban darbee manneen murtii keessatti waan akkasiitu hamatama. Manneen murtii keessa warra jiranii paartii kan biraa warra deeggiranii mootummaan kun akkatti hammaatu uummata biratti akka inni hammaatee mul'atu warra barbaadan kan jedhu jira.
Mi kana ramal leta Dr. Hassan. Edugala to mi wonni khuni beita ani durumanu yaro era dafin itirakachu tre mali fo yo khajentate wa heddun la faratis gatte tintale arke amma mana murti khan khaysatis bak addadatis acchi khaysata aniti nama biya ala jrufa party gatte amma dura gatte exist ne motokko fa gatte ne makhanan bulchi khana khana wana kasakasi heddu jira yechu wonin anarka jiro la faratti ani dam sikhiya hin dereis odon hin dereis ni khana fakatalan ummanni khenya khabiya khaysa khabadiya gadi khaysa jirura ila hanga magala gurguddo khaysa jiru kha mallaqa gudda qabu fi miskinni ni suwal magalatti oromon wanjatte muha khabiya jiruni mana jaratani jani biya amerika khana khaysa namne jiru biyuma amerika ti we are american citizen wanin amma an arka jiru ummanni biya khaysa jiru khuni tatamani tilala mawra tokko tokko jira magarte kha party bira amma khaysa hu warra ba o shane jani karagarte isani nugul khana khana wanjani jira warra biya ala khana abdatani warri biya ala khun woni takkon isan godu den den jirtu woni noti godu den den jirtu advice kofa gorsa kofa khannu den den adunya khana ratti america khaysa biya adunya ran mun jira jiru japan rajiran germany rajiran Italy rajiran immigranti biye khenya male kharara behe gerte down down abalu down down jun agarre khastae ichi wabulchu barbadus takkan agarre wan kan khaysa bahu khun ada gadeda ada gadeta khaysa bahu den dehu da qaban manni khay arabi yesan khaysa tiyo khate memba fakenya tornado takadu fi ajenu rabbin godini namni biye san mi damu enyu ummatuma biye san khaysa jurmale nuti worra america jurumi tiyechu rakini political le yodu fe sanuma kanafu ummani biye khenya qaro smart ta huda qabani nama fatina ta qabani wan fedes yotehe ummata biye ala jiru odo hin dagenye tas gabbawani corruption rafa gatani odo nama mine amadur biye khenya ti khaysa huma gafa wanni fayolate namu mabarati khanati tu garte ummata badiya khanas ni tufatani e wan enji usi him godani fu yechu woni sun corruption rawan dufe amma biya africa heddu khaysit kenyan is corruption kaseni kabdi iradala gujramale tanzania is corruption kaseni amma tanzania khaysat dalaga de metin turejirani kabdi iradala gujran corruption ni khuni suta sutan hi kamqaba fakenyama hararge khaysam manama to ko jira hajen manana on tiralle sani khabiya sambulchu he is a corrupted person ajenu nam isuma corrupti sanititu irragarte buaqa banama america khaysa garte e wonaju urra ammo inni corrupti kirate ta usunisi ifitti khijibu hinqabu wonni ifitti khijibu hinqamne fi gafa lal namni wahatu khuni lakuma hatu hatuni guyata ka ifabata gafa ifabate siqofamiti nanawa sanifi biye sanifi le wambada wambada akasi sanira iftisada corruption arrive egada ummata khaysan namusan akabi adunyati artikli artikli addalle miwaye bi adunya khana katati bi bulcha lala mayoro ragar te council city council ira ilanga gubatte katati bulcha lala wan dr abi ahmed sininju gorsa akashi malis abdisa khana jala de mada ira barad abi yesan gudisuda fulo dura de ma tae hatus خيسا قومته خنانتان وربي علات جلد ابن بيتن جيسن جوس لچوتو اوسوم بين ان دايركتلي في دايركتلي داس فوداني حليي افنا قجرن اكنما افي سمي دوغيت جيتچولا سو وانس الرابرچو دن دهودا قبن فيتو شنيچ خيستا ايغرغاري فيتو وان تي بي ال اف غرغاري موتوم ما خنرتي ماليف جيرو في جيرنج خي موتوم ما كو يوجرات قف يوبي يغاري خيسا جرات يوبي يغاري قبات qabaatanis dabanis wolin nageyan jiraata jechuu ani damsixiye kanaafu worri wa hatus irraifega worrimo isasangarte jibbansa isasaneetif namagarte bira finnaje biye fonkol jirma fakenya figarte shane boot gona haja nam fakenya sangettanisi ibidda qar ifofu jirtanini sininja hangar modam sixiye galatoma egalatom sagantage ngaretu murara jirra roba garakinu fejira
wanu manama bolota gafa diratti ni akkati dabaltu si gafa da filmata atde majiru kana ke setti parti badalna parti kambra le torbandar be dubban nejira parti leni filmata kana disun qaban ke tirmachu qabu kan jiru dubban ne turre adibrane ille amma dubbatteti dr hasani samma dubbatejira atawuti amma kan nutijennu corruptioni warra ganda casa ganda de kan kome qabu isan kun debiyane nutti filamu tanan kan jiru umanni baye ofe gannaran e gajira but adin nega jaro kana debi se file akwata natti fufamo isan kana waye su danda ala kan jiru da kan e gajiru kana umanni malgucu qaba gara gara motumma de malgucu qabu kan jiru ratti ya danu kenniti kana mantu murati ya dugada wanne dundu bata megra kana tulle amma tuite jirta kanuma kana gari motuman dagajira motuman dagajira wan kana yero hettu dagen kesetto wagala mandabir kana jijiramni kuparamale dalanjiru rena warra rena dalaga warida kana wan san kuban kabu kajiru kana kar hettu redibame wan dagame walla farralle jiru yechu amma yeron kun kafilannoti filannona majiru parti balalinnati biisun tarkanfachuf motuman jirate negen jiratuf yokinimo chapteret anuti cewdaf partin balalinna filamu motuman kun tufuqa koni dirqama umminsun nagar gate biisun nagan jirofechu malif kabira kesat oromia kesat anwanta konsuta da umat oromotif warre makaromotisu chukuni ufille burjaje confused golgode umata kanalle confused gode konvejini kesa galche akka lamadabu godan lamadabu yetun lamanu akkan damnen soda dechon kana ummanni sirrit ufe ganu le musanara jirat marjinan ani fduwalle yosin debes difama gafa dargin kufe motumania digdufu aba oromo shantu ture shananu ufille walingalan yokin moto ko jabate ummat oromo cesusun dandenne ummat wala godani biisun ala garkat kufteyechu amalle wan makasan tijira وفي جوامتي ولي قالان جراني امتك نغر غرت تراني امتك انا هندارت تكن هم بفني امني وفي جنو غلو قبا اكما جران ايه دوغارا اسن دكن ركن قبا ايه كن موتمان اتيادو قبا ايه انو كديس انو كن اندر تكا درغمسيس كن موتمان سرت اتيادو قبا امنيو وانتو كو تيريتو غافا افان امارتين جراني وان كن مبيكو ميفان امارتين ميماكا dana sitata yimalamalal gobata yo wan nagay hadaban mari yenan namni garin motumma majiru ise motumma anjir retaye kayelechu so ummanis wanjiru fluqaba kanjirre ka kiyo tabake senjirre hawwe danachi kesetti filamun dando tokofa namni duga biyaaya dunama ummata yaadu felen lora termacho sanimbo ummanni nama jaratu filata dugara yo hinjiru reho agarte hinjiru yedani rakkinna jira yedani asan dakana rakko qabyani itti iyani akka kobatti nam bifilelle nan sora da kunni egenno gama motumman gara ummata tilen godame motumman dr abiyi motumman madarinna motumana majirkun ittifu qaba ewqaba ummannis filachu qaba kanana lat option ebira inargine kayedo gabamati nu barwada dole galatoma undike sanu yero kenya tu ngeladumate yero bra matare matadure wi fi ma takana lati debine ya sun kenya nafu mali filmati pati afurtafe ya daga ma kenya kanu dabar sun kenya nafu galatoma dr jam dr hasan adibrani baroba undu tike sanu galatoma sininge Ayya, dugalato. Ayya, thank you.